ከወለጋ አዲስ አበባ ልትድረኝ ማለት ነው ልክ ስትመጣ እዚህ ደርሳ ትንሽ አሞኛል እያለች ነው የመጣች ስትመጣም ግን ይሄን ያይል አይደለም እንዲያው ምን አይነት ልብስ ለብሳ እንደምትቆም ነግራኛለች እንደዚህ አይነት ልብስ ግዢልኝ ብላ ልብሱን ኦርደር አድርጌ ምናምን ልክ ግን ሳምንት ስቀር ሌላ ነገር ነው የሆነ ሰርጌ ሳምንት ነው ያኔ ቅዳሜ ዛሬ ሳምንት ነው ማገባው እሷ ዛሬ ነው የሞተች አንድ ሳምንት ሲቀር አስቢ እና እንደሰው ምንድነው እኔ ምንድነኝ ያስብላል በቃ ኮንሰርት ነው ያዘጋጀው ሰርጎን ትልቅ ኮንሰርት ነበር በቃ እንደዚህ አይነት ዝግጅት ላይ ነኝ በመሃል ሬሳ ይዘው ወለጋ መሄድ አስቢ ለመልስ ነው እናትሽ ጋር የምትሄጂው በሰርግሽ ሳምንት እንጂ ሬሳ ይዘው መሄድ ከባድ ነው ግን ያስጨነቀኝ ለመልካም ሆነልኝ በቃ ምንም ማድረግ አልቻልኩም ልክ ቀብረናት ስንመለስ ግን ሰርጉን ለመሰረዝ ነው ያሰብኩት አሰብኩ ቆሜ ያየኝ ነው እኮ ኢየሱስ አልኩ ሰው መቆም የለብኝም ይሄ ማቆመኝም አልኩ ዞር አልኩና ያለቀስኩ እንደዚህም ባይና እንዲያደረኩና ዞር ብዬ አንድ ነገር እነግርሃለሁ ሰይጣን ሆይ አልኩት እንደዚህ እንባይን ጠረኩኝ ምንም ነገር ብታመጣ ከኢየሱስ ዞር አታረገኝም አልኩት ስለዚህ ሰርግ ይቀራል ኢየሱስ ግን አይቀርም አልኩት የመጨረሻው እነግርሃለሁ ተስፋ ቁረጥ እኔ ከኢየሱስ አልመለስም ብዬ ዞር ብዬ ለሁሉም ሄዳለሁ የዛሬ ሳምንት ሰርጌ ነው ሰርጌ ይሆናል አታልቅሱ አልኳቸው አበደቻለሁ እብደት ነው የሚመስለው ለምን እናት የኛ እናት ማለት ከኛ ጋራ ማለት ከሙሉ ፋሚሊ ጋራ ጓደኛ ናት እንጂ እንደ እናት አይደለችም በቃ እንዴት ሀገር ምድር ነው መወዳት እና እዛ መጨረሻ ላይ ተነሳው የዛን ቀን ቤት አላደረኩም በማግስቱ ወጣው ወደ አዲስ አበባ መጣሁ በቃ ስራዬን ቀጠልኩ ኮንሰርቴን ቀጠልኩ መጥቼ ኮንሰርቱ ተደረገ የመጀመሪያ ንግግር ያደረኩት እኔ ነኝና በጣም ከሚገርምሽ አንድ ቃል ናት የዛን ቀን ህዝብን የፈወሰች ቆሜ ስናገር እንዲህ ነው ያልኳቸው እግዚአብሔር የበደለኝ መስሎኝ ነበር ግን እግዚአብሔር ለማይክሮ ሰከንድ አይበድልም አልኳቸው እቺ ቃል ናት የሰው ልብ የነካች ስንት ሰው ነው ጌታን የተቀበለ በጓሮ ሰምተሽ ከሆነ አላቀም ብዙ ሰው ነው ጌታን የተቀበለ በጓሮ ነበር ንሳስ ያስገቡ የነበሩትና በቃ ልዩ ሰው ከእግዚአብሔር ጋር የተጣሉ ሶስት ሰዎች ነበሩ ኮንፈረንስ ውስጥ ኮንሰርቱ ውስጥ ሶስት ሰዎች አንዷ ልጇን አጣ አንዷ እናቴ ሞታለችና ከኢየሱስ ጋር ተጣልቻለሁ ብላ ኢየሱስን ትታለች አንዷ ደግሞ ምን እንደሆነ ታማ አልፈወሳለች መሰለኝና ይሄ ሶስት ሰዎች ይሄን እግዚአብሔር ከአፌ ስላወጣው ስለተናገርኩ አንዷ እዛ ውስጥ ነው ከውስጧ ነበር የእናቷ ፎቶ እንደዚህ አንስታ እዚህ ውስጥ አስቀምጣ ነበር ሰርጌን የመጣች እዛ ሆና እንዲህ ጭምድድ ነው ያደረገች እኔ ንሳ መግባት ፈልጋለሁ አለች እሷ ንሳ ገባች ሌላ ከልጅ ጋር የተያያዘ ያቺ ሴት ሶስቱም ሰዎች ተነስተው ንሳ ገቡ ልባቸው ተፈወሰ እግዚአብሔር ያን ኮንሰርት ወደ ፈውስ ቀየረ ወደ አዳዲስ ነፍሳቶች መዳን ሆነና ነብይ በላይ ነው የዛን ቀን መጥቶ አጽናናኝ አስቢ ብዙ በህይወት ዘመን ያረሳም በችግርሽ ሰዓት ነው ሰውን ማታገኘው በችግርሽ ሰዓት ሁሉም ሰው ዞር ይላልና ነብይ በላይ ሳልጠራ ነው የመጣ ቸርቹን ብዙ ጊዜ ሄጄ ያገለግላለውና መጣና ቆሞ መድረክ ላይ ቆሞ ሲሰብክ ነው ያየሁት 1700 ሰው ነው ምግብ ይበላ 1700 ሰው ማለት 300 እንጀራ ተርፎ አልፎ ቤት ገባ በቃ እግዚአብሔር የሌለ ነገር ነው ያመጣ ይዛን ጊዜ ደግሞ waaqayyo abbaa kooti warra isa amanataniif abdataniif inni abbaadha
iyya ijoollee isaatii kan dhaga'e inni Waaqayyoodha. Afee dura isaatti dhiirse waa baay'een isaatti dhiirse of amansiise. Wangoodhu qabama nan beeka, wangoodhu qabama nan beeka. Isummaan eegaa akeeka qabama nan beeka, akeeka qabama. Iyya isaanii dhaga'e kan callise baay'eedha. Imimmaan isaanii argee kan dhiise danuudha. Dhimmi kee nama biratti dogoggoramuu danda'a. Waaqayyo garuu hin dogoggoru. Haaleluyyaa. Dhimmi kee nama biraatiin ilaalamuu dhiisuu danda'a. Waaqayyo garuu dhimma kee ilaalee hojjechuu barbaada. Abbaa isaanii inni ta'e Waaqayyo garuu cal jechuu hin dandeenye. Waa'ee isaaniif inni cal hin jenne Waaqayyo waa'ee keetiif cal hin jedhu. Haala ittiin of gowwomsaa turre hundaa mul'ifnee yeroo nuyi Waaqayyotti agarsiifnu amma nama Waaqayyo ta'uun maqaarra caala'u. Ilmaan namaatiif dhimmu Waaqayyo ilaalchisee Daawit yommuu dubbatu akkas jedha. Namni maal siif godhee kan akkas dhimmituuf, kan akkas kunuunsitu, kan akkas yaadduuf jedha macaafa faarfannaa 8:4 irratti. Waaqayyo abbaa keenya kanaaf akkas nuu yaada. Ormummaa isaa wajjin hin jiraatin, abbaa kee foonii saamaa sanatti siisan fakkeessin yoo inni hamaa ta'ee jechuudha. Waaqayyo garuu abbaa keenya isa lafarraa isa nutti hammaatu waliin fakkaatu. Waaqayyo Waaqa jaalalaati. Abbaan kee foonii duudhaan lafarratti gargaarsa abbummaa yoo dhabde siif kan dhaabatu yoo dhibeeyyuu warra isa dhaga'aniif hangafa loltuu Waaqayyoota ergama. Amantiin haala keessa jiran caala'u. Ani Waaqayyoodha jedhee Museetti dubbachuu kan isa barbaachiseef inni arfaffaan waan isaan dhaalchisuuf ka'e akka qabu barsiisuudhaafi. Haalli isaan keessa jiraniif yaadni Waaqayyo itti dubbate walirraa siqee argame. Ta'us dubbatee gara yaada isaatti isaan fideera Waaqayyo. Nutti deddeebi'uun dubbii Waaqayyoo yaada isaa nu hubachiisuufi. Kan isaan dhaale rakkina sagaleen isaan irra jiru isinan dhaalchisa kan jedhudha. Muddamni isaan keessa jiran sun sammuu isaaniitii ol ta'uudhaan dubbichatti amanuu yoo isaan dadhabsiise iyyuu Waaqayyo gara waan dubbate sanaatti isaan fiduudhaaf amanamaadha. Jiruu kee kaleessaaf jireenya kee irraa ilaalime. Yeroo Waaqayyo dubbate dhugaa sitti hin fakkaanne. Isa Waaqayyo sin dhaalchisa jedhe ati irraanfatteetta. Kakuu ganamaa inni sii wajjin qabu Waaqayyo garuu jijjiirama jireenyaatti si fideera isaaf galanna ta'u. Innoo dubbii isaa isa qulqulluu isa Abrahaam hojjetaa isaatti dubbate hin irraanfanne jedha dubbii Waaqayyo. Macaafa faarfannaa 105:42 irraa. Dandeettii kee yaaddee amma kee safartee isa Waaqayyo dubbate hin shakkin. Isatti qabdu abdatee siif kakate miti inni. Ofitti amanee waadaa siif seeneera. Gara ji'aatti ol ba'uu kan filanneef sababa salphaa ta'eef utuu hin ta'in ulfaataa waan ta'eefii jedhan warri dhaqan. Nummoo mootummaa Waaqayyotti galuun salphaa waan ta'eef filanne miti. Gidiraa baay'eedhaan mootummaa Waaqayyotti galuun nuuf ta'a jenneeti malee. Waan kan kee godhachuu barbaadde hundaa dursii Waaqayyoon qabaadhu inni si dhaalchisa. Waggoota baay'ee fuuldura ergaa waldaan First Baptist jedhamtu Ameerikaa magaalaa Atlaantaa irraa dabarsitu kan dhaggeeffatan hirmaattonni sagantichaa guyyaa dilbataa tokko yeroo amaleeffatametti gaafa televezyiina banatanii isa duraarra adda kan ta'e argan. Innis namni miseensa waldaa sanaa ta'e tokko teessuma ta'aa jirurraa ka'ee nama Waaqayyo dibee kaasee reefuu muudame paasterii ta'ee tajaajilaa jiru habootteedhaan yookaan booksiidhaan dha'uudhaaf irreetti dachaafateetti fiigu argan. Guddaa na'anii ajaa'ibsiifatan. Dubbicha tasgabbeessuudhaaf iddoo isa rukutamuuf ka'ee nama kan biraa bakka biraatii fidanii qacaruuf yaalani. Innis iddoo ga'uu dinnaan gara dhumaatti isa rukutamuuf ka'e sanaaf gargaartuu ta'anii tajaajilaa kan turani Dr. Charles Stanel soortuu godhanii muuduuf walii galan. Haa ta'uyyuu malee muudamuu yookaan dibamuu isaaniitiin namoonni qubaan lakkaa'aman mormaa turani. Abbaan irree silaa mormitoota sana keessaa isa jalqabaa ture. Yaaliin rukuttaas jiraatee dibamuu Dr. Charles Staneliin kan morman yoo jiraatan iyyuu muudamaaf iddoo qabachuu isaanii keessa harka Waaqayyoo ture. Dhiibbaa jiru darbuu booddee lallabaaf barsiisi Dr. Charles Stanel karaa reediyoo fi televezyiinii darbu guutummaa Ameerikaa keessaa garaa namoota miliyooniin lakkaa'amanii booji'aa jiraachuusaa
warri ijaan argan dhugaa ba'u. Harki si dha'uu barbaadu baay'atee utuu jiru iddoo sii kenna Yesuus. Waan amma taatanii jirtan Waaqayyoon an ta'e jettanii kan amantan hin shakkinu. Akkas ta'uu keenya keessa harka Waaqayyoo jira. Israa'eloota kan darba dha'e baay'eedha. Duukaa jiraachuun harka Waaqayyoo garuu mormitoota irraa dachaase. Dhimma dura ooluu qabu jalqaban taasifnu yoo ta'e gaddeebi'aa deemuun keenya mul'ataadha. Baasiin isaanii galii isaaniirra darbee deema yoo ta'e baasiin isaanii dabalataa kufaatii isaaniitii jedha Bill Earle. Eebbi Abrahaamitti jalqaba dubbatamee ture hidhamuusaa argee Waaqayyo hiikuudhaaf ka'e. Maaltu kakuu koo hidhee kan jedhu gaaffii nama baay'ee ta'eera. Waan si duraa hidhame Waaqayyoon hiika. Abaabiliif akaakiliidhaan nufe eebba si duraa hidhame Waaqayyo hiikuu barbaadeera. Nuti gara qajeelummaatti deebinu Waaqayyo isa hidhame hiikuutti hin deebi'a. Eenyummaa isaa beekuu keenya booda kakuu keenya hidhame Waaqayyoon hiika. Waaqayyo jireenya dhala namaatiif seenaa ilaala'u. Bara Waaqayyo Abrahaam Yisihaaqiif Yaaqoobitti kakuu eebbaa dubbateef raawwate gidduu garaagarummaa waggaa 400 olii jira. Turus kan Waaqayyo dubbate nafu. Dubartiin tokko irra sanyiin mucaa ta'uu gadameessatti hafee fi ammoo mucaan deessu. Ji'oota mucaan tokko xumuree dhalatu eeggattee kaasuutti baatti malee. Garaan guddina agarsiiseef amma da'uun qaba jettee dhiphachuun qabdu. Da'umsi guyyaa malee dhufu gaarummaan qabu. Wanti iddoof yeroo malee ta'us hin miidhagu. Kakuu garaa qabna isa Waaqayyo nuun jedhe garaatti qabannee guyyaa eegaa jirra. Inni immoo isa jedhe nu qabachiisuudhaaf jira. Kallattii nu jijjiirsisee filannoo sirrii ofiisaa kan nu argachiise Waaqayyo kakuun irraanfatu. Haalleluuyaa! Diigene ijaarsise murtoona kaasise na caalee. Kan nuti eeggannuuf abdannu irraa bor keessatti raawwachuu dhiisuu danda'a. Garuu bubbulus nu qaqqaba. Wanti ati eeggattu irraa bor keessatti siif raawwachuu dhiisuu danda'a. Garuu bubbulus si qaqqaba. Ani Waaqa abboota keetiiti jechuunsaa ani Waaqa dhaalaati jechuu miti. Waaqayyo Waaqa sanyii miti Waaqa amantiiti malee. Akaakayyuu kootu lubaa abbaan koo tajaajilaadha haadha kootu maanguddoodha bolaa koo faarfattoota sanyii koota amantoota jechuudhaan jireenyatti hin gallu. Akkuma isaaniinus nama amantii yoo taaneedha malee. Egaa isati abshaalummaadhaan miidhamte argeera erga Waaqayyo jedhee yaaddain jireenya kee Waaqayyoon ilaala. Yoomiyyuu wallaansoon biyya lafaarraa kun cimaadha. Addumaan immoo amantoonni mootummaa seexanaa dhiisanii gara mootummaa Waaqayyotti waan seenaniif seexanni kiristaanota hin jaallatu. Amantootaan mootummaa seexanaa gidduu baraaf yeroo hundumaa diinummaa jira. Hamaaf gaarii dhugaaf soba ifaaf dukkana gidduutti araarri ta'uu akkuma hin dandeenye amantootaaf biyya lafaa gidduutti araarri bu'uu hin danda'u. Kanaaf biyyi lafaa kun akkaaf iddoo argate hundumaatti dhiibbaa nurratti geggeessa. Maarree isati mandaratti, naannootti, maatiif hawaasa gidduutti, bakka hojii keetti abshaalummaadhaan miidhamtu Waaqayyo argeera. Kallattii ati jirtuun gadi bu'ee inni si gargaaru Gooftaan danda'aadha. Biyyi Waaqayyo saba isaa abdachiise sun teessumni lafa isheetii yoo hawwisiisaa ture. Sabichi biyya dhuunfaa isaa waan hin qabneef gaafa sagalee kana dhaga'u gammachuu guddaatu itti dhaga'amutu irra ture. Garuu yommuu Museen saba Israa'elitti isa kana hime baay'ee yaadni isaanii waan cabeef garbummaanis waan isaanitti jabaateef isa hin dhaggeeffanne. Rakkina yoo ta'e keessa bubbulleerra si'achi kan nuuf darbu hin fakkaatu jechuudhaan dubbii